Kantaan raatiin jedhama tiksiisiitu faarsaa dhibbaa afur yaadbuku waaqayyo ulfinaan jedhadhu faarsaa boqonnaa 23 waaqayyo ishee godhe anamaa hin dhabu Yaaqoob 4:11 waliin nameessina yaabbulo tokko Luqaas 1:47 afur koo waaqoo sabsaa kootiin ililcha Roomaa 7:22 ani keessummaa kootiitti seera waaqayyootti ni gammada Maarqoos 11:1 siteen waaqayyo jiree gafduuna keetti gadi jedhee iddootti bakkaatti Filiippisuus afur yeroo dhuma gooftaatti gammada ammas dirree beeksismaa gammada faarsaa 3 inni akka keessiif hin dhiis dhukkuba kee hundumattis si fayyisa Isaayyaas 5:1 yaa waaqayyo wanta nurra ga'e yaadadhu. Akan jettu kumbu'aan biraatiin jedhama Galaatiyaa boqonnaa 6:5 namni adduma addaa maaliif isaatii baatu qaba fakkeenya boqonnaa 15:20 ilma agarsiis baasaan gammachiisa namni gawaan garuu haadhataan tuffata faarsaa boqonnaa 25:1 yaa waaqayyo lubbuun koo gara kee yaaddi Filiippisiyoos 2:4 waan hundumaa gungummii fi margii malee godhaa fakkeenya 2:11 of eeggannaan si golgabannaan si eega.